Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Seenaa dhugaa kana kutaa lammaffaa waliin kan itti fufnu ta'a. Nu faana bu'aan affeerraa keenya. Shaakalaa dhoksaa. Gaaf tokko halkan walakkaa dammaqee bofa guddaa maramee mataasaa ol baasaa gadi kan deebisu of biratti argee. Iyyuullee barbaadeen ture garuu immoo hin dandeenye. Halkan gaafa biraa immoo akkas gaafan dammaqu qaamni yookaan foonni Aliis kun akka shaanxaa yookaan boorsaa meeshaatti qabatanii ta'ee jiran arge. Gaaf tokko asumatti mul'atti, asumatti immoo baddi. Guyyaa tokko immoo halkan walakkaa sirba addaa tokko mana keessatti dhagaa. Haala sodaachisaa kana hundumaa obsuu waan hin dadhabeef ishee dubbisuu yookaan gaafachuuf murteeffadhe. Gaafa haala hundumaa gaafadhu mufiif dheekkamsa cimaan akkas naan jette. Gaaffii akkasii kana deebitee lammaffaa ana hin gaafatin. Sana ta'uu baannaan walitti dhufeenyi koof kan kee kanarraa kan addaa taanaan jette. Anillee yaada koon jireenya sodaachisaa gaaffiin guutame kanarra jireenyuma hiyyummaa mandara naannoo baadiyyaa jiraadhu sana naaf wayya tureeyyuu jechuun jalqabe. Achiin booda baay'ee ishii sodaachuun jalqabe. Guyyaa lama booda fuula dansaa yookaan gaarii natti agarsiisuu jalqabde. Nattis kokkolfuu badhaasa adda addaas bittee galaa baay'ee akkana jaallatu natti himuu na jajjabeessuu jalqabde. Haaluma hundumaa gara fuulduraa akka natti himtu na akeekkachiise. Achiin gara mana bunaa yookaan mana sirbaa yookaan bunnaa beetii tokkotti na qabdee deemte. Achittis waadaa dureessan si godha naan jette sana na qabachiiste. Guyyaa keessaa gaaf tokko waan ani amma beeku kana hundumaa hin beektaa naan jettee gara manaatti deebine. Jireenyi ishee waliinillee akkuma duraa kan ittuma fufe. Haa ta'u malee jireenyi koo gaaffiif sodaa guddaan guutame. Akkamitti xaxxoo kana jalaa ba'uu danda'a osoo hin beekne eessa abbaa koon dhaqaa, eessa abbaa koottiin gala baay'ee yaadee dhiphadhee cinqame. Asirratti akka naa hubattan wanti ani fedhu tokko warri Aliis intalli isaanii Aliis hojii hafuur hamaa yookaan hojii xonqolaa hojii seexanaa keessa akka seentee jirtu beekuu dhabuu isaaniiti. Anillee wanta itti jiru kan akka isaan ittiin himne of eeggannaa cimaa naaf kennitee jirti. Yaa fira koo nama ergaa kana mana dhagaa jirtu durbi umurii waggaa 20 waan akkasii kana hin gootii jettanii hin shakkitu. Namni alaan ishee kan beekan intala bareedduu waggaa 20 baankii keessaa kan hojjettu akka taate qofa ture. Isheen garuu ergamtuu diiyaabiloos turte. Kanaafuu dhaggeeffattoota koo barammaa keessa jirru kana keessatti aliistonni baay'een jiru. Kanaafuu of eeggachuun jireenya gooftaatti maxxane qabaachuun furmaata filannoo biraa hin qabneedha. Waan sodaachisaa addaa. Gaaf tokko Aliis erga gara bakka hojii deemteen booda mana keessa waan jiru hundumaa ilaaluun barbaade. Umurii dargaggummaarras waan turteef manni ishee qulqullummaan kan guutameef kan bareedu ture. Waan nyaataaf dhugaatii adda addaa qabbaneessuuf nama gargaaru firiijii 4 mana keessaa qabdi. Isa tokko gaafan qulfii isaa cabsee banu waan an argee amanuun dadhabee. Buqqee mataa namaa akkasumas foon namaan keessatti argee. Gara gubbaatti immoo lafee nama adda addaan argee. Firiijii biraatti okkotee guddaa afaan isaa irraa baalliif buqqeen xiqqaan tokko carqii diimaa waliin irra kaa'amee jiruun argee. Afaan okkotichaa banee yeroon keessa isaa ilaalu okkotichi dhiiga namaatiin kan guutame ta'uu isaan argee. Kana caalaa itti fufuu hin dandeenye. Amma akka nama du'eetti of lakkaa'e. Eessas garamitti illee milquu akka hin dandeenye du'aan marfamee akka hin jiruun amanee waan ta'u jiru hundumaaf kana booda bitamee jiraachuun qaba jedhee of amansiise. Aliis bakka hojii olteerraa gara manaa yoo galtu bakka hojii jiraattee waan ani manatti godhaa ture hundumaa akka beekte naaf galee. Kana booda addunyaa xinqolaatiif asmaatii wajjin wal bare. Guyyaa itti aanutti gara walga'ii tokko akka waliin deemnu na gaafatte. Anillee takka itti seenee hidhameera waan ta'eef filannoo biraas waan hin qabneef toleen jedheen. Osoo deemnu magaalaa keessaa baanee gamoo guddaa tokko bira geenye. Bakki walga'ichaallee gamoo kana keessatti akka ta'eef kan seenamus dugdatti galuudhaan yookaan gara boodaa ilaaluudhaan akka ta'e natti himte. Akkuma isheen naan jette taanee walumaan gara gamoo lafa keessaatti seenne. Galmi guddaa walga'ichaallee dhiirotaaf dubartoota 500 wal marsanii ta'aniin guutamee jira. Isaan keessaas mataan isaa callaan akka namaatti ta'e kan mul'atu garuu qaama biraan kan hin qabne akka sooressaatti ta'ee gidduu isaanii taa'eera. Warra 500 as keessa jiran keessaa muraasni barattoota sadarkaa lammaffaati. Warri kaan yuunivarsiitii irraa barumsa isaanii fixachuuf muraasni kan isaaniif hafe. Warri kaan immoo kan eebbifamanii bahan. Warri kaan immoo barsiisota fa'aa turan.
Aliis furtuu girgiddaa manaarra jiru yeroo tuqxu waan barii yookaan barcumni as ba'e anis immoo irran taa'e ofiifis akkas godhatte isheenis irra teesse. Sana booda keessummaaf miseensa haaraa ta'uu koo isaan hundumaatti na beeksiste. Isaanis haamilee guddaan na simatan. Kana godhuu isheetiin Aliis sadarkaa guddinaa argatte. Walga'icha irratti wanti isaan mari'atan tokkollee osoo naaf hin galin gara dhuma walga'ichaa irratti guyyaa biraa qofaa koo akkan dhufuuf natti himame. Walga'ichi sanumaan dhaabate. Walbeekiinsi addunyaa seexanaa ana waliin kun isa kan jalqabaa akkasiin ture. Halkanuma sana Aliis halkan keessaa sa'aatii 8tti hirribaa na dammaqsitee waan baay'ee nama rifachiisuuf sodaachisu natti haasa'uu jalqabde. Akkas naan jechuun jalqabde. Ani akkuma na argitu kana nama salphaa tokko miti. Ani walakkaan koo namaa, walakkaan koo immoo hafuura. Gara caalutti ani hafuura. Wanti mana koo keessatti argitu kun meeshaawwan adda addaa kan ani ittiin seexana waammadhuu fi isa waliin ittiin haasa'uudha. Kan ittiin oolmaa guyyaa koo miidhagfachuuf digimtiin ittiin hojjedhuudha. Waa'ee lafeewwanii immoo yeroo biraan sitti himaa naan jette. Kana hundumaa gaafa isheen natti himtu ani guddaa na'ee rifachuurra darbee waama haasa'uu hin dandeenye. Kitaabota adda addaa waa'ee dhoksaa hojii amma keessa jirtu kana kan dubbatan kan barsiisan naaf fidde. Anillee waan kana hundumaa beekuu barbaaduu koorraa kan ka'e dubbisuuf murteeffadhe. Yeroo muraasa keessatti fedhiin koo waan kana hundaa beekumsa guddaa dabale. Isheenis fedhiina keessatti uumame kan argite osoo ani hin beekin maqaa koo gara warra asmaatota yookaan xonqaa'ota beekamoo biyya Hindiitti ergite. Akkuma duraan natti himame sana gara lafa walga'ichaa sana qofaa koon deeme. Achitti immoo warra haaraa sagalee fi warra isaan fide tokko tokko achitti arge. Achiin booda hojii jalqabuun nurra ture waan ta'eef gara gidduu galmichaatti waamamne wantoonni asii gadi nurratti raawwataman. Waan akka muuccaa yookaan kollaa waa ittiin qabsiisan fakkaatu nyaata gosa adda addaa irraa kan hojjetame qaamni yookaan nafni keenya dibame kun miseensa guutuu ta'uu keessaniif goomsa isiniif kennaa nuun jedhan. Zayita waan fakkaatu tokko xaarmuusitti godhannee akka dhugnuuf nuuf kenname. Dhuma irratti immoo waan baaruuda fakkaatu mataa keenyatti nu dibanii. Inni kun immoo dhoksaa namoota bira deemtanii akka beektaniif isin gargaaraa nuun jedhanii. Wanti ani godhe kun hundi biyya Hindii borumtaasaa xalayyaa miseensummaa guutuu nagee. Xalayyaa naaf ergame kana immoo dhiiga kootti dibee karaa mana poostaatiin osoo hin ta'in karaa dhoksaa isaan anatti himamiin akka erguuf ajajame. Anillee akkuma isaan naan jedhan kana godhe. Kana booda duubatti deebi'uun hin jiru, hin yaadamus. Gara boodaa deebi'uuf yaaduun doofitti faraduudha. Kakuu addaa Aliis waliin. Gaaf tokko ganamaa Aliis sirni addaa bu'aa qabu tokko mana keessatti akka raawwatamu natti himte. Halkan keessaa sa'aatii 8tti daa'ima baay'ee xiqqoo kan taate daaddeen yookaan harkaan kan deemtu kan lubbuun jirtu fiddee dhufte. Osoo ani arguu Aliis quba ishee ija daa'imaa sana keessa galchite. Ija ishee lamaanuu keessaa baaste. Iyyi daa'ima sanaa onnee koo baqaqsuu ga'e. Kana booda daa'ima sana billaadhaan qaama ishee guutummaatti kukkuttee tirii keessa keessee hoodhu nyaadhu naan jette. Anillee rifuuf sodaa guddaan qabame kun gonkumaa hin ta'uun jedheen dide. Diduu koo kana dhageesse baay'ee aartee ija hamaan na ilaalte. Anillee osoo wanti hamaan biraa natti hin dhufin filannoo biraa hin qabu jedhee foon daa'ima sanaa nyaachuu dhiigallee arraabuun jalqabe. Kana booda akkas naan jette kun anaaf si gidduutti kakuudha. Waan ani godheef godhaa jiru kana ammaan boodas kan godhu nama tokkottuu hin dubbattu. Gaafa dubbatte garuu ofumaa du'a ofitti faradde jechuudha naan jette. Yeroo isheen kana naan jettu guddaa rifadhe. Ergan kana dhageen booda wanti addaa tokko keessa kootti uumamuu jalqabe. Haga ofii koo to'achuu hin dandeenyettis jijjiiramuun jalqabe. Gorsa of eeggannaa haadhotiif abbootiif. Hojjetoota mana keessanii hin beektu. Ka'umsi isaanii eessaa? Warri isaanii amantaan isaanii hoo? Ijoolleen keessan eessaa? Eenyu waliin oolti? Dhuguma hin beektanii? Ijoollee keessan xixiqqoo isaanitti dabarsanii kennuudhaan duratti waa'ee hojjettu yookaan hojjetaa manatti qacarattanii waan beektan qabdu. Dhuguma kana yaaddanii hin beektanii? Mee yaadaa. Aliis daa'ima xiqqoo amma ija keessaa baastee billaan kukkuttee na nyaachiste kan eessaa fidde jettanii yaaddu?
Kanaafuu warra koo dubartiis ta'e dhiiraa nama mana keessanitti qaxarattan kamiyyuu duuba nama sanaa haala isaanii hundumaa sirriitti qo'attanii beekuu qabdu. Erga kana hundumaa goote Aliis miseensa guutuu hojii dukkanaa kan akka na goote mirkaneeffatte. Kana booda akkan of danda'e hojjedhuuf mana biraa qofaatti naaf barbaadde meeshaa barbaachisaa illee itti naaf guutte. Hojii kee jalqabinaan jettee addaan baane.